Suuratu Xalaaq wanni isiin irraa dubbattu waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. حديث قرتي أبغض الحلال إلى الله الطلاق، حديث جو ضعيف. Wanni akkaan jibbamu Rabbi biratti gartee hiika haa ta'u. Duuba يا أيها النبي، yaa ergamaa kiyya، إذا طلقتم النساء، dubartii wayta hiiktan، فطلقوهن، eeggadhaa hiika، فطلقوهن، hiika، لعدتهن، iddaa isii eega، وأحصوا العدة. Iddaan kun maal? Isii xaharaa qabdu odootti ni daamne. طلاق البدع وطلاق السنة، xalaaqa bidaa sin jaamne, sunnaa sin jaamne, sadii irraa dubban. Iddaa eega akkaataatti hiiktan baradha, eeggadha. Kanaafuu hiikuun ni jirti. Jaartii yoo ol dhaban ee ni jirti. Kunoo يا أيها النبي إذا طلقتم النساء akkas. واتقوا الله. Duba dubartiin hiikamtees akka manaan baane, akka dubartii warra keenyaa wayta yoo jaarsi hiikee baatee kutte warra isaaniitti laa dhorka. Shari'aa Islaamaatti tagartee dubartiin hiikamtee waan jee Rabbiin: لا تخرجن، hin bayin، من بيوتهن، mana isaaniirraa. Laal, manuma jaarsaa kana, mana isaanii jee Rabbiin. Mana jaarsaati yoo jaarsi isii hiike, takkatti yoo hiike, maadaama irraan dhuminiin bahuun qabdu. لا تخرجوهن، isin hin baasina، من بيوتهن، isin dhiirti manaan baasina. Deemasi siikee maal narraa qabdaami bay. Inumaa tamana hojii jaaranillee ari'aa bar, tamana warra wajji jaarrate ari'a. Ta ifii jaare dhiisi, ta ifii jaare hiiknaan numa ari'aawe, mana isii wajji jaarte keeysa ari'a. Adaa مجرم. لا تخرجوهن، hin baasina، من بيوتهن، mana isaanii keeysa، ولا يخرجن، tuni dhiiraan dubbatte، ولا يخرجن، dubartiilleen hin bayin yoo hiikamte، إلا أن يأتين بفاحشة، yoo gartee hiikamtee odoo isin bira jirtu yoo zinaa goote qofa, zinaa ifa baate sanuu مبينة jeen. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، zinaa ifa baate. وتلك san wayta hiiktan iddaa eeguun, wayta hiiktan manaa baasuu dhabuun, wayta hiikan, wayta jaarsi hiike isiillee manaa bahuu dhabuun, yoo isiin badii dalayde malee. وتلك san tammarraa dubbanne tun حدود الله، seera Rabbiiti, daangaa Rabbiiti. Daangaa kana yoo neyne isaa bakee harkatta. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، lubbuu isaa miidhe, ifiifi falaaqee، ظلم نفسه. Aya tanarraa dubbatti. Eegasii فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن أو بمعروف أو سرحوهن بمعروف. Wayta ajalli gee jaartii tee tana hiiktee, eega hiikte booda yoo gartee ajalli gee yookaan odoo ajalli garteen dhumne dafii deeffadhu, ammaa nagayaan achumaan dhiisi, irraa yaa'ee haa dhumu. Yoo deeffatte nagayaan haala gaariin deeffadhu, yoo dhiiftes nagayaan haala gaariin dhiisi. Yaa'ii godhaan olini abbaa yaa'ii. Eegasii wanni irraa dubbattu duuba aayanni tun, suuraan tun wanni isii irraa dubbattu dubartii gartee dhiinitti jiru iddaa eeggachuu beekamaadha. Ta dhiinitti jiru, ta heeydiin itti jirtu, dubartii heeydiin itti jirtu akkaataatti iddaa eeggattu, dubartii gartee dhiini dullumaan irraa dhaabbate akkaataatti iddaa eeggattu. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. Dubartiin dhiini irraa dhaabbate amata 45 ol kuttee jechu, ta dhiini qat irraa jee sababaa umriitiin jechu, yoo jaarsi hiiku baati 3 teeysee heerumuu dandeessi. Dhiini irraa dhaabbateetu maal heerumti maarree wanni jaamaan jiru sigalee ma dubbiin olola akkasiidhis. Takka sani, takka talamadaa taganaa dhiini ittiin dhufin. Wallaahi lam yahidna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala teeydii ganaan ittiin dhufin. Yoo fuutee yoo jaarsi hiikuu barbaade yoo hiike ka biraa heerumuudhaaf baatis dhiigni dhiiga eeydii waan hin qabneef baatii 3 lafa teessee iddaa eeggattee eegas booda heerumti. San tatti aantu wa ulaatu hamlin ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Dubartiin ulfa garaa qabdu jaarsi yoo hiike si hiike yoo jeen yookaan yoo jaarsi odoo isiin ulfa garaa qabdu yoo du'e heerumuu yoo barbaadde jaarsi du'e ilmoo baatii 6 garaa qabdi ulfaa wajji heerumuun hin ta'u. Iddaan gaafni isiin gartee iddaan isii dhumatu gizee ilmoo san deeyse yookaan dhaltee akka dhalteetti guyyaa lamadaa nikaa godhachuu danda'a. Heerumuu dandeessi eega ulmaa baatee dhiinirraa dhaabbate booda jaarsitti hidhaama. San akkas ka jaarsi irraa du'e san. Ka jaarsi hiike hoo? Ka jaarsi hiike. Ta jaarsi hiike yoo hiikeetti dhiise iddaan isii isiillee waytuma gartee ilmoo deeyse. Arraan tana hiikee boru ganama yoo gartee deeyse arra takkatti hiikee boru ganama yoo gartee isumaa hiikee kutee magaalaa dhaqee gizee inni galgala gale isiin kunoo deeyse dhaltee gartee ilmoo. Awoona kasaarte haatun sadeenuu ni kutani kaan. Haareyatti isii dubbifataa jechuudha. Haareyatti isii jana janata. Yoo isiin hayyamteef. Nuuf dhufarraa dubbannaa. Idan duuba akkana lafa keessa shari'aan islaamaa taan immoo eegasii dubartii hiikamtee askinuu hunnaa mineeysu sakantum bika qubattan qubsiisaa. Jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suuratu Talaaq. Suuratu Talaaq. Waan ja'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhan nabiyyu. Yaa ayyuhan nabiyyu yaa ergamaa kiyya. Idaa xallaqtumu nisaa yoo dubartii hiiktan wayta dubartii hiiktan faxalliquuhunna hiika liciddatihinna iddaa isii eega iddaa isii irratti hiika. Duba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi haadha mana isaa irraa eenyu hiike? Hafsa. Hafsaa hiikeeti. Hafsaa binti Umar wal dhabanii hiike. Namni sheekaa hiikuu ni danda'a ee. Yoo wal dhaban kuni sheeka sheeka ta'ee jaartii hiike ajaa'iba qaba wanni jaamaan jirtu. Dubbii jaarsaa jaartii hin beeytu. Inni gartee naan taane jee yoo hiike. Sigala mirga qabaa jechuudha. Ati sheeka jaartii kamitti hiikta? Kunoo rasuulaa hiike salawaatu rabbi islaamu alayhi Hafsaa hiikee Jibriil gad bu'ee manguddummaa akkana ta akkaan gartee ibaadaa gootu. Jaartii tee ta jannata keessaati deeffadhuudha. Akkasit deeffate. Akkasit deeffate. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan jaarsaa jaartii yoo ol dhaban wal hiikuu ni dandeeyan. Si galee hagartee hadiisni abghadul halaali ila Allah talaaq haja'u. Hadiisni da'iif. Xalaaqa gartee yoo hiikan arshiin rabbi ni sossooti warra ja'us hadiisni akkasiin jiru. Si galee wanni akkasiin jirtu. Yaa ayyuhan nabiyyu yaa ergamaa kiyya. Idaa xallaqtum wayta hiiktan. Annisaa'a dubartii wayta hiiktan. Faxalliquuhunna hiika. Liciddatihinna iddaa eegaa iddaan kun maali? Wa ahsul idda. Wa ahsul idda. Iddaa eegaa iddaan kun maali? Iddaan xalaaqul bidaa fi xalaaqul sunnaa jira. Xalaaqa bidaadhaa, xalaaqa sunnaadhaa. Xalaaqa bidaas hin ta'in, ka sunnaas hin ta'in. 3. Xalaaqni gartee Rabbiin iddaa eeggadhaa jee kun xalaaqa sunnaati. Xalaaqni sunnaa kun xalaaqa kami? Nama tokko jaartii hojii ol dhaba. Jaartii dhiinitti jira. Dhiiga har'a xaarattee jirti, xaarachuu sii ni beeka. Hiikuu fedha immoo. Haati yoon boruun isin hiikna je'ee gartee mataa keessa kaayyatee boruun ni hiika je'ee edana wajji rafee. Yoo ka hiiku taate wahaadaa xalaaqul bid'a mamnuu'a jechuudha. Ilmoon itti hafuun malaa jechuun beeytu. Galmee shari'aa islaamaa tan akkatti waa eeydu, akkatti adda eeydu laa ilma namaa kana. Idan duuba intala tana odoo wajjin rafne isii xaharatte, odoo ittiin ida'amne hiiki. Haadaa xalaaqu sunnaa. Xalaaqa gartee faxalliquunna liciddatiinna wa ahsul idda. Iddaa gartee eegaa, lakkaawaa, eeggadha. Intala takka odoo isiin eega isiin xaharattee hiikuu, odoo ittiin ida'amne. Kuni maal jaama? Xalaaqu sunnaa. Xalaaqu sunnaan kalamadaa wayta isiin ulfa garaa qabdu hiiku. Haaya, eeysaa fiddan dubbii tana ta jettu? Abdallah ibnu Umar ibnu Khattaab radiyallahu anhu haadha mana isaa hiike. Abdallah ibnu Umar haadha mana isaa odoo heeydiin itti jirtuu hiike. Kana duuba gartee dhagee Umar ibnu Khattaab odoo dhiini itti jiruu jaartii hiikee jechuu ka'ee Rasuulatti hime. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi deeffadhu jeen. Muruhu fal yuraaji, ajaji haa deeffatu. Asirra wal dhaban. Dubartii odoo dhiini itti jiruu, heeydiin itti jiruu yoo hiikamtee nikaan san ni bu'a? Ee, ni bu'aaf hin bu'uu? Aljumhuuru ulamaa fi garii gartee warra waminum warra akka gartee Sheekh Islaam Teemiya wa Ibnu Qayyim al-Jawzi, isaan waan jaan dhiiga keessatti yoo hiike nikaan hin bu'u, li'annahu xalaaqni xalaaqu bidaadha. Imaamul Bukhaarii fi jumhuurri ulamaa'iin ni bu'a. Daliilli keessan maali? Daliilli keenya fal yuraajii jee. Imaamu Ahmad ibn Hanbal fal yuraaji'i jee gartee Rasuula Islaami. Deeffachuun muraaja'aan yoo hiikamte malee maal deeffataa? Hiikamtee jirti, nikaan bu'ee jira. Abdallah ibn Umar gaafatan. Ati jaartii tee gaafa hiikte isii dhiigatti jiru, dhiinitti jiru. Gaafa hiikte sirra lakkaawamee jira, eenatti lakkaawamee jira. Kana duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen, odoo dhiinitti jiru hiike deeffadhu jiin. Waan gootu boo deeffadhu, hanga isiin xaharattuu eegi. Dhiigni kun gartee gizee irraa xaharatte, dhiigni biraa gizee itti dhufe, wayta isiin xaharatte yoo feete hiikii jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Haadha huwa al-idda, iddaa gartee lakka gartee eegan kan wa ahsul iddaa. Haya, yookaan immoo jeen isii ulfa garaa qabdu hiiki. Hadiis sayyaati, riwaa Bukaariiti. Idan duuba asitti hadiisa gartee Oromoodhaa ka isaan fatul wadaa immoo maal keessaa guuran? Dubartii ulfa garaa qabdu yoo hiikan nikaan hin hiikamuuyi. Eeysaa akka fidan hin beeynu. Ni hiikama abba, dubartii odoo ammaa isii ulfa garaa qabdu hiikaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, riwaayaa Bukaariiti. Idan jaartii isii ulfa garaa qabdu hiiktee hin bu'uu wanni jaamaan jirtu. Si galee nikaan garaa qaban hin bu'u jaani. Way ajaa'iba qabdanii jaa, beeriniis, dardarinis, manguddoonis hin jirtu abba. Har'a kunoo har'a bishaan si jala yaa'e, wanni akkasii hin jirtu. Idan duuba xalaaqu sunnaan kamiif kam jenne? Ammaa isii ulfa garaa qabdu hiiku, ammaa isii gartee dhiini eega xaharatte odoo wajjin rafne hiikuun xalaaqu sunnaa. Xalaaqul bidaan isii heeydiin itti jirtu hiikuun xalaaqul bidaa. Xalaaqun khaalafa alkitaabi wassunnaa jechuun bidaa jechuun xalaaqa gartee Quraanaa fi hadiisa faallaadhaa jechuun dura dhaabbate. Xalaaqul bidaan dhiiga odootti jiru hiikuu takka. Lammaffaa, xalaaqul bidaan eega isiin xaharatte wajji rafee hiikuun xalaaqul bidaa. Xalaaqul bidaa. Haya, xalaaqni sunnaas bidaas hin jaamne kami? Katti gaddeemu. Dubartii gartee dhiinirraa dhaabbate, ta gartee dulloomte jechuudha, umrii isii amata 45 olii, ta dhiinirraa dhaabbate xalaaqa bidaa fi sunnaas hin qabdu. Dhiini nuun jiruumi numa hiikta, yeroo feete hiikta. Xiqqoo ganaa dhiinitti hin dhufiniis yeroo feete hiikta. Immoo iddaan isii ji'a 3 taa'uu qabdi. Itti gaddeemna san. Haaya, yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ergamaa kiyya, idaa xallaqtum, wayta hiiktan, annisaa, dubartii wayta hiiktan, faxalliquuhunna, hiikaa, liciddatihinna, iddaa isii eegaa, isii xaharattee hiikaa, isii ulfa garaa qabdu hiikaa, wa ahsul cidda, aboo iddaa eeggadhaa, wattaqu llaha, rabbi sodaadhaa, wattaqu llaha, sodaadhaa, rabbakum, rabbii keessan, aboo rabbii keessan sodaadhaa waan gootan keessatti. Aboo gartee dubartii gartee isii heeydiitti jirtu niikin. Isii gartee eega wajji raftee niikin. Ilmoon tun itti hafuun mala. Ee dubbii hin taane hin dalagin. Si biraa deemtee ilmoo baatii takkaatiin tatti hafte dhiigaatti hafe si biraa deemtee ka biraa heerumti. Ilmoon tun nasabni kun gartee wal keessa laaqama. Sanyii wal keessa laaqamti. Yaa ilmaan fuutee gartee diqaalaa ganda biraa geessiti. Waan hin taane tuni. Amma ilmoon tee deemtee ta halaal ta ati bishaan keetti jira ti hafe. Eegatti hafe ati gartee hiikte. Deemtee ganda biraa geessite. Egaa tanaafuu gartee waan akkanaan dalaginaa wattaqullaha rabbakum rabbii keessan sodaadhaa. Laa tukhrijuuhunna isin dhiirti eega jaartii hiiktan laa tukhrijuuhunna hin baasinaa. Min buyuutihinna mana isaaniiti. Laal min buyuutihinna jeen rabbiin. Dubartii mana isaaniiti hin baasinaa isin baynarraa. Bayi tun ijji kee haa baatu. Sihii kee maal narraa qabdaan? Bayi siin jee. Halkan halkan aaraa za'aa 5 za'aa 6 fagga xari haa bar. Haza jaahilul gaayaa gartee jaahila humaan beyin. Idan duuba gartee fakeyfa. Shuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana keessaa dubbatee kubbaayyaa magaalaa keessaa irraa dubbatee mootummaa irraa dubbatee gabaree irraa dubbatee naggaadee irraa dubbatee tokko kadhiisee qabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Abbaa fi ilmoo irraa dubbatee, rahima irraa dubbatee, fira irraa dubbatee, dachii irraa dubbatee, biyya irraa dubbatee, maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in akkana kuno.